kenna qoy. Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتك إني أكمل نقارا أكمل الحمد لله. بينوتي أما جرو بيا محمد الفاتح بنمه مقالة اسطنبول كيس جرا محمد بن الفاتح أتدرا لولا عثمانيوني لولا سنة درا محمد لولا عباسيوني دبني رومي كادري بيني دبني قسطنطينية إيجاري دبي بودا لولا محمد الفاتح قدين بيا بنمت كيس جرا يروم ما كان كيسا مقالة اسطنبول غير أوروبا تكانو تجرو أوروبان باية كابنو في قريسي مني حركة تكالسي كاتي ميلة تكالسي كاتي ماتات تكالسي كاتي باكون ده تكالسي كاتي ريما نوغا كنا حدي كنا جا جنة le ijanne Amerikanin hamma kanan qorru ajaiba Amerikanin cabbi qaba male cabbin sa haddi kana miti kan inni qorru tari qorra sasana tu gara cabbi tatti makata embeku Minnesota sargira lakin kuni cabbin qabu tasa qorrammo amma male qorra sadarka male qorra bakkinuti amma jirru bahari magala Istanbul gara Isiyaatti ati ceemu markaba eeggata jirra wanni sini baari kanarratti agartanu makiinaan isin dubbee kanatti agartanu hundisa kuno markaba fuullee keenya duratti jiru kanatti fe'amuudhaaf qophii irra jira markabni kun waan gara Awurooppaa irraa gara Isiyaatti achi tarkaanfatu akkuma jiruun fe'atee ba'aa wajjin waan inni qabu wajjin bishaan baharii gamni Asiyaadha bahariin gamanni Awurooppaadha amma biyyi kuni biyya lamatti qoodamti ta'uuga kan amma dura akkuma taarikaa wayitti agarre malee ijaan yeroo arganu biyyattiin baay'ee bareeddii hin qulqulloofti bareeda biyyaa keessatti baay'ee itti hojjetatanii Awurooppaa fakkaatti Awurooppaa fakkaachuu caalaa hin bareeddi isin immoo Awurooppaa irra bareeddi Awurooppaa irra baay'ee bareeddii hin qulqulloofti waa lamatu wal keessa jira ummata akka Awurooppaatti jiraatu akka Islaamaatti jiraatu walitti jira garuu akka keenyaa kana sagalee ol qabanii naasaanu ummanni akka sagaleen isaanii baay'ee sagaleen qabanu yeroo haasaanu hin hasaasu yeroo salaatanu hin hasaasu nam tokko waliin hin haasa'u ooddee fakkaatu nami lamallee qofitti kan waliin haasa'u nama lama wajjin jiru yookaan manaa waliin ba'e malee yoo nuti amma wal waamnee sagalee wal qabannee haasofne biyyi guutuun nugaa sagaleen keenya gad jedhee hin barre maaliif jennaan tarii waa lallabachuu keessa lallabnee barre natti fakkaataan hin beeku sagalee wal qabannee yeroo nuti haasofne uummanni naannoo kana inni bakki konkolaataa oofuu inni karaarra deemu barsiisaan manneen adda addaa hoteelli hin kolfanu hin haasa'anu biyyi cuftiin dallana waan isaan beeku garri Awurooppaa kun akkasi gara Isiyaachidha hin ilaalla malee garri gama Awurooppaatti jiru kuni dubartiin hijaaba uffattu hundi jira amantii Islaamaa baay'ee jaallatu amantii Islaamaa baay'ee jaallachuu keessaa amantii Islaamaa namni hin tuqu garuu nam tokko namni hijaabee ofirraa bahu hin jiru akka boqqolloo darbee tokko gurraattii biqiltuu wahii darbee deemu ka'uu edama markabna amma markabni kun ka'uuf deema darbee kan jarri hijaabii uffatan nam tokko keessaa argattu irra caalaan karaa Awurooppaa kuni dubartoonni isaanii hijaabii kana waliin beekanu mataan isaanii waatti haguugamee hin beeku isaayyuu yeroo qabbanaa dhuftee uffata irratti agarte naan jedhu utuu qabbanni hin jirre yoo laata baga rabbiin isaa tartee kan uffanni irra jiraatee nama jechisiisa amma kunoo makiinaa isin agartan kun biyyi guddate gaa biyyi dagaage biyyi bargaage biyyi waa qabu biyyi qabeenyaan bilisummaa qabu bilisummaa waa hunda dursaa kanneen bilisummaa qabaatu wayi horaa yeroo waa horii dagaagaa yeroo waa dagaage immoo hin barataa biyya barnootaan dagaage biyya barumsa ummanni akka malee baratee jiru ummat biyya oomishaan beekamtu addunyaa kanarraa waa qabeenyaan sadarkamee qafarra jiru jaabbarra jiru addunyaa kanarraa waa qabaachuu sadarkaa kudhanaffaa seenuudhaaf xaarii gochuu jiran
amma markaba kanatti ilaalu makiinaan kun akkuma dhufuut akkuma jirutti markaba seena gara Asiyaa dhaquudhaaf jechuudha. Mee Asiyaan gamni immoo maal fakkaata laataa amma gara Awurooppaa dhaabbanneetti isiniin haasaarra insha Allah rabbi jedhe immoo gara Asiyaatti achi tarkaanfannee